Irraa towbatee Rabbiin barakaa diinii fi duniyaadhaa fi rizqii isaa keessatti illee Rabbiin deebise Rabbi nu haa taasisu. فلا تجد أقل بركة في عمره ودينه ودنياه ممن عصى الله ومحت بركة ومحت البركة من الأرض وما محت البركة من الأرض ولا في السماء إلا بمعاصي الخلق. Obboleeyyan Islaamaa, waan barakaa jaan xiqqoo takkallee arguu hin dandeessu. Nama badii Rabbi kee gartee amrii Rabbii keessatti dalagu keessatti jechuudha. Barakaan argatu. Duuba dachii tanaa fi samii keessaallee wanni barakaa fuudhe hin jirtu jechuudha eega badiidha. Dachii keessa barakaan hin jirtu. Dachii xiqqoo irraa duraan namni waa oomisha. Har'a dachii guddoo irraa namni waa oomishuu dadhabe. Samii barakaan hin jirtu hogguu jennu bishaan rabbal caalamiin hin dhabne samii tanaa jechuudha. Gabbu'ee dachii waa godhuutti hin jiru. Kun hundi sababaa dilii teenyaati rabbi nu haa araaramu. Gama rabbii kanaa hanga deebinutti insha Allahu ta'aalaa barakaa takkallee hin kajeelina. Wanni barakaa fuudhee sababaa dilii teenyaa ta'uu ilmi namaa kun beekuun dirqama ta'a jechuudha. Qaala Allahu ta'aalaa Rabbiin akki jedhu Qur'aana isaa keessatti namni akka Rabbiitti dhugaa nama himu hin jiru. Namni akka isaa dhugaa dubbatullee numa hin jiru. Jechi isaa hundi dhugaadha. Warra itti dalagu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin maal jedha? Walaw aamana ahlul quraa jedha. Osoo warri biyya takkaa ka dhugumaan Rabbitti amanee, Rabbii kana sodaatee, ajaja isaa jala deemee, waan inni irraa dhoorge irraa ka dhoorkamu taate jedha. Rabbuma ja'a beekkadhu. Wattaqaw silaa ka isa sodaatan taate. Lafatahnaa alayhim barakaatin min assamaa'i wal ardi jedha Rabbal aalamiin. Barakaa dachiidhaa fi samiillee isaaniif hibanna jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Insha Allah samii akka gartee rooba isaanii buuftu taasifna jedhe. Dachii akka gartee biqiltuu isaanii biqilchitee oomisha gaarii akka oomishatan isaan taasifna jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Rabbi warra isatti amanu Rabbi nu haa taasisu. Isatti amanee warra dhugumaan gartee amri isaa jala deemee barakaa samiidhaa Rabbiin banee fi tadachiillee Rabbiin isaanii bane Rabbi nu haa taasisu. Wallaahi wanni barakaa samii dhoorgee samiin rooba itti dhabde. Wanni barakaa dachii dhoorgee dachiin oomisha itti dhabde. Sababaa badii teenyaati. Ilmatu haadha jallate. Ilmatu abbaa jallate. Ilmatu haadhaa jecha haadha manaati jecha haadha isaa dhaanuu jira. Rabbi rahmatu nu haa godhu. Rahima wal muruu jira. Obboleessatu obboleessa nyaachuu jira. Sababaa dilii teenyaatiin musiibaan dilli kun nu dhufte jechuudha. Rabbi nu haa araaramu. Kanaaf insha Allahu ta'ala Rabbiin maal jedha duuba? Waqaala Rabbiin aayaa biraa keessatti maal jedha? وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا جا وأن لو استقاموا على الطريقة Silaa ummanni kuni karama nuti irra keenyerra jiraatanii ja'a Rabbal Aalamiin. Qax je'anii silaa ka isaan jiraatan taate asii achi maquu baatanii la'asqaynaahum maa'an ghadaqaa ja'a Rabbal Aalamiin. Bishaan barakaa qabu isaan obaafnaa ja'a Rabbiin. Obaasuu dadhabe Rabbiin. Wayi jechi Rabbii soba tahe sharxii Rabbiin lafa kaayate ka. Hulaagaa Rabbiin lafa kaa'e san guutuutu nurraa eegama jechuu bar. Waan law istaqaamuu jee bar. Silaa ka isaan diriiranii karaa Rabbii kana dhugaan karaa kiyya qabatanii ka deeman taate la'asqaynaahum maa'an ghadaqaa jedha Rabbal aalamiin. Silaa isaan obaafna bishaan addaan hin cinne ka yeroo isaan itti hajamanitti isaaniif roobu san isaaniif taasifna jedha Rabbal aalamiin subhaana wa ta'ala. Rooba dhabne jennee samii komachuu jirra. If haa komannu jechuu barbaadeeti. Ifitti haa deebinu. Tawbaa gama Rabbii haa deebinu. Haa Rabbi kadhannaa yoo jedhu namni nama afurii shantu gartee dirree kadhaatti baya. Musiibaan tanarra badduudhaallee numa hin jirre. Nama Rabbiin kadhaa isaarraa hiinaan halaakni ganda sanii dhiyaatee beekadhu. Rabbi warra dammaqee if beeku Rabbi nu haa taasisu. Warra Rabbii kana jala harka qabatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin akkana ja'a subhaana wa ta'aala. وإن العبد لا يحرم الرزق، لا يحرم الرزق إلا بذنب يصيبه جان. Ilmi namaa kun hiree isaan hongawu, waan Rabbiin isaa kenne irraa hin agabu sababaa dilii isaatiin malee jechuudha. Illaanuu ilmi namaa kun ooma Rabbiin silaa isaa hiree irraa ni agaba jechuu yoo badii dalage. Yaa akhii, Rabbi warra badii irraa tiifamu Rabbi nu haa taa'isu. Rakkoon teenya guddoo wanni dhabatti gartee nu hidhe. Wanni jallaa nurra kaayee itti nu dararuufitti jiru sababaa dilii teenyaatiin. Sababaa dilii isaatiif malee ilmi namaa kun waan silaa Rabbiin isaa kennu irraa hin honga'u jaan. Duuba إن شاء الله تعالى وفي الحديث, حديث keessatti akki jiru, أن روح القدس نفث في روعي أنه لن تموت نفس حتى تستكمل رزقها je. Lubbummaan ilma namaa tuni hin duutu jaan hanqa waan Rabbiin silaa isii dhiyansuu barbaade dhiyanfattutti jaan. فاتقوا الله, Rabbi sodaadha, وأجملوا في طلب الرزق, rizqii keessan barbaaduu keessatti karaa ittiin barbaaddan san bareeffadhaadhaa ja Rasuulli caalamaa عليه الصلاة والسلام. فإنه لا ينال ما عند الله إلا بطاعته. Waan Rabbi bira jiru argachuun hin danda'amu yoo xaa'a isaatiin taate malee jedhan. Yoo Rabbiin hayyamtee ajaja isaa goote malee waan Rabbi bira jiru argachuun hin danda'amtuu jedhan. Illaanuu waan Rabbi bira jiru wanni nu dhoorge numatu waan inni je'e godhuutti hin jirree jechuu haa beeynu. Yaa obboleen Islaama, wallaahi silaa waan Rabbiin nuu kaa'e numa argan. Waan Rabbiin sii kaa'e argachuu hin dandeessu jechuu xaa'a isaatiin malee. Kanaaf qabeenya haraam walitti qabaachuudhaaf illee caca'uun bu'aan qabdu jechuudha إن شاء الله تعالى. عباد الله، إن عمر العبد هو مدة حياته. Umriin ilma namaa hanguma duniyaa tanarra jiru kana umriin faayidaa qabdu jechuudha. Ta inni namaa waa itti dalagachuu danda'u. Ka ilmi namaa dalagaa boruufillee bu'aa isaa qabdu itti dalaguu danda'u. Turtii hanqa Rabbiin duniyaa tanarra isa tursiiseeti jechuudha. Achi booda asirraa gallaan hanqa kaafamaatti hanqa fedhellee haa turu. Turtii faayidaa hin qabne, turtii bu'aa isaa hin qabne keessa turuudhaa ta'a jechuudha ilmi namaadha. Turtiin faayidaa qabdu gartee إن شاء الله تعالى hanquma gartee duniyaa tana keessa jiruu jechuudha إن شاء الله. ولا حياة لمن أعرض عن الله. Wallaahi jiruun isaan taane nama Rabbi irraa garagaleef. Rabbi warra isa irraa garagale Rabbi nun taasisini. Jiruullee duniyaa tanarrallee jiraatu jiruun isaa waa jiruudhaa miti jechuu nama Rabbi isaatirraa garagalee, amri Rabbi isaa lakkisee akkuma lubbuun isaa feetetti deemu. Kanaaf jireenyi inni lakkaawatuut jiru kun jiruu badiiti malee waa jiruu isaan taane jedhan. واشتغل بغيره, kanama Rabbiin hin tahiniin heewasame, walleen qalbii isaa fuutee, jallinni qalbii isaarra qubatee, zulmiin amala isaa taatee, kijibni agartee ammoo haasawa bareedaa isaa ta'eef jiruu waa isaan taane jedhan. Obboleeyyan Islaamaa, بل حياة البهائم خير من حياته. Jiruu beeladaatu jiruu nama kanarra caalaadha jedhan. Nama Rabbii isaa quba hin qabne jiruu isaatirra jiruu beeladaan jiraattutu irra caalaadha jedhan. Maaliif jennaan, Oromoon akka jettu beeladaanuu bakka isii taatu malee hin ciistuu jedhan. Beeladaatu irra wayyaadha jechuu bara. Nama bakka isaan taane oolurra jechuu. Nama bakka isaa bu'aa hin qabne oolurra beeladaatu irra wayyaadha jechuu. Maaliif jennaan, beeladaan bakka isii bu'aa qabu beeyti. Namni رب العالمين bakka isaa bu'aa qabu isa dhoorge. Mana Rabbii irraa namni Rabbiin isa hidhe. Arraba isaa zikrii irraa namni Rabbiin hidhe. Gurra isaa khayrii dhaga'uu irraa namni Rabbiin hidhe. Arraba isaa dhugaa dubbachuu irraa nama Rabbiin hidhe. Jiruu isaatirra jiruu beeladaatu irra wayyaadha jedhan. Yaa akhii, Rabbiin akkas nun taasisini. فإن حياة الإنسان حياة الإنسان بحياة قلبه. Jiruun ilma namaa jiruu qalbiitiin. Nama yoo qalbiin jiraatte inni jiraadha jaa. Namni qalbiin isaa duute qaamni isaallee du'aadha. Rabbi سبحانه وتعالى nama qaamaa fi qalbiin isaallee jirtuudha Rabbiin nu haa taa'isu. Wallaahi jiruu qaamaa tana jiruun sehina, jiruun bareedduun jiruu qalbiiti. Duuba رب العالمين Warra qalbii isaatiin jiraatee Rabbii kana quba qabu Rabbi nu haa taayisu. Duuba insha Allahu ta'ala, walaa hayaata liqalbin illaa bimacrifati faaxirihi. Qalbiin namaallee jiraachuu hin dandeessu hanqa Rabbii isii uume kana beeytutti. Qalbii teenya qalbii Rabbii isii uume beeytu Rabbi haa taayisu. Qalbiin duute jechuun Rabbii isii uume wallaalu, waan uumamteef wallaalu, bobbaatee galuu malee, nyaattee dhuguu malee, ciiftee ka'uu malee, maaltu bornatti as deemuu jiraa wallaalu, dhaabbata Rabbiif dura dhaabbattu gartee irraanfachu, gaafii Rabbiin isii gaafatu irraanfachu, gaafii qabrii keessaa irraanfachu. Kana taanaan qalbiin namaa duute. Yaa akhi, Rabbi qalbii teenya sana haa jiraachisu. Nutiin kun warruma qalbiin isaa duute fakkaanna hogguu amma akkana yaanu kana jechuudha. Namni qalbiin isaa jiru gartee jiruu qabdu waan bor isa jiraachisaa dalaga. Ee, jiruun tun ta duniyaa tun jiru irraa galani, jiru irratti nafne. Jiruu namni nurra jabaa hundi irraa gale. Kanurra namni beekaa hundi irraa gale. Kanurra namni Rabbiin sodaatu ka akka Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ambiyootaa fi awliyoonni Rabbii irraa galan. Jiruu nuti amma irra jiraachuu jiru jiruu tana jechuudha. Waa jiruu zalaalamii miti. Jiruu gartee gaa mootiin jabaan "أنا ربكم الأعلى" ufiin je'e ka akka Fir'oownaallee irraa gale. Ka akka Qaaruunillee ka irraa gale qabeenyaan. Kana ana achitti gartee insha Allahu ta'ala "إن مفاتحه لتنوء بالعصبة" ka Rabbiin jeen. Maftammaan inni gartee khaznaa isaatiin banu gosti takka ol fuudhuu hin dandeessu ulfina ka Rabbiin jeen yoo qabeennaatis jechu. Jiruu Qaaruun akkasitti irraa galee dachiin citteeni ilaa ammaa dachii keessa itti gaddeemuu jiru sana jechu. Yaa akhi, Rabbiin qalbii teenya tana warra dammayxee gama Rabbii deebite Rabbi nu haa taa'isu. Warra Rabbi jaalatu Rabbi nu haa taa'isu. Bar silaa Rabbii kana jaalanne, waamu inni jaalatu jaalannaa beekan. Amma nama kana yoo gaafatte, Rabbii inni jaalattaa jettee, tokkoon isaa ka Rabbii inni jibba jedhu hin jiru garuu. لكن فإن المحب لمن يحب مطيع jaan. Namni nama jaalatu nama jaalatu san hayyama isaa godha jechuudha. Silaa dhugaan jaalalti teenya jaalala Rabbii taate, waanuma Rabbiin nuun jedhu goonaa beekan. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, وعبادته ربي كان gabbaruudha jiruun ilma namaa akka keessa jirtu. وحده ربي tokkocha سبحانه وتعالى. والإنابة إليه gama isaa deebi'u, warra gama isaa deebi'u Rabbi nu haa taa'isu. Kanaan namni milkaawa malee milkiin takkallee akka hin jirre beekan. Yaa akhii, gama Rabbii kanaa haa deebinu. Dhiiraa dhalaan gama Rabbii haa deebinu. Xiqqaa guddaan gama Rabbii kanaa haa deebinu. Beekaa wallaalaan gama Rabbii kanaa haa deebinu. Maasiyaa teenyarraa insha Allahu ta'ala maasiyaa irra jirra, wanni gartee nu halaakuutti jiru badii tana, warra if beeku Rabbi nu haa taa'isu. فإن الإنسان إذا فقد شيئا عوضه الله بغيره. Ilma namaa kana yoo waa dhabe Rabbii waan biraa bakka buusaaf. Yoo ilmoo dhabee Rabbi sabbare, Rabbiin سبحانه وتعالى mana faaruu jee Rabbiin jannata keessatti bakka isaa buusa. Yoo ija dhabe, رب العالمين bakka ija isaa jannata Rabbi bakka buusaaf. Yoo duniyaa dhabe, رب العالمين obsa Rabbiin bakka buusaaf. ولكن إذا فاتت فاته الله لم يعوضه عنه شيء البتة. Nama Rabbiin dhabe immoo, namni Rabbiin dhabe wanni takkallee isaa bakka bu'uu hin dandeessu. Warra Rabbi dhabe Rabbi nun taa'isin. Nama Rabbi dhabeef wannummaan takka bakka isaa bu'uu hin dandeessu. Wallahi, duniyaan bakka siin buutu, gammachuu sii bituu hin dandeessu. Ilmaan sin gammachiisan, sitti jalisa رب العالمين. Qabeenya itti hafuuran fudhattu. Hiyyummaa Rabbiin ija tan ta'e lameen jidduu kaa'ee kanuma waa qabdu kana ati hin agartu, nama si cinaa jiru arga malee. Qabeenya keetitti ati qananii hin dandeessu. Nama si cinaa jiru ta'e baluun kun waa qabaa beeka malee ati way qabaatte hin beeytu. Kana ta'uun maal irraayi? Rabbi dhabuu irraayi. Rabbi warra Rabbi nabi Rabbi nun taasisin. Mee namuma alhamdulillahi jiru agartaa duniyaa tana irratti ka Rabbi waa itti kennellee? Wallahi, nama Rabbii kanaa galata galchu ni takka tan agartu jechuudha. Eega halkanii guyyaa zal ta'uudha. Ka mana isaa quba hin qabne jira. Ka haadha manaa quba hin qabne jira. Ka ilmaan isaa quba hin qabne jira. Bira kutee kanuma qaama isaatu quba hin qabne jira. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa, nama Rabbiin dhabe wanni hin argate hin jirtu. Warra Rabbiin dhabe Rabbi nun taa'isin. Namni kasaaramaa, miskiinni hongawaan hongoon isaa achitti hin hafiniif nama Rabbii isaa dhabe. Nama jaalala Rabbii isaa dhabe. Nama amantii tana keessatti gartee amantiidhaaf dantaa dhabe jechuudha. Rabbi insha Allahu ta'ala warra sana Rabbi nu taasisini. وكيف يغني الفقير فقير بالذات عن الغني بالذات؟ Mee akkamitti namni ifiifuu miskiina Rabbii dureessarraa durooma? Rabbii durummaan isaaf haqa taate, ka kennee harkaa hin fixanne, ka kennee hin hifanne, akkamitti isarraa durooma ilmi namaa? Kasaraan guddoon tana tana olii numa nafin. Rabbi warra isarraa duroomse duroome Rabbi nun taasisini. والعاجز بالذات عن القادر بالذات. Namni ifiifuu dadhabaadha ka osoo duniyaa tanarra jiru gartee miilli isaa sadi ta'u, ka argee waa addaan baafachuu dadhabu osomaa duniyaa tanarra jiru. Bar jiruu nu taa'u dhuuf tanuma jiruun ilmi namaa kun hawwuuf jiruu booddee yoo turtee turtee jette, insha Allah du'a namni hawwu tana keessa jirraa beekan. Jiruu lazzaa, jiruu mi'aa duniyaa tana fixatee, yaa Rabbi silaa gartee rahmata naa goote ka jettu keessa jirraa beekan. Hanqa fedhe yoo ture ilmi namaa kun eessatti achi deebi'a beeyta? Gama wallaalaatti achi deebi'a, gama dadhabbiitti achi deebi'a. Humna fixata, if hifata, nama isaa wajjin jirutu gartee isa hifata jechuudha. Namni jiruun isaa akkana akkamitti Rabbii subhaana wa ta'aalaa hoggu takka illee hin dadhabne, ka dandeessin isaaf haqa taate, isarraa akkamitti durooma jechuudha. Rabbi warra isarraa duroome Rabbi nun taasisin. Duuba obboleeyyan islaamaa, والميت عن الحي الذي لا يموت. Namni du'u Rabbiin duroom, namni Rabbii hoggu takka illee hin duune, jiraataa zalaalamirraa akkamitti durooma jechu. Rabbi warra isarraa duroome Rabbi nun taasisin. Bar isarraa duroomuun amrima isaa lakkisuudha beekan, rahmata isaa kajeelurraa garaa murachuu. Namni gartee hanqa fedhellee yoo jiraate du'arraa hin oolle, akkamin Rabbii kanarraa insha Allahu ta'ala durooma jechuudha insha Allah. والمخلوق عن الخالق. Namni uumamee duniyaa tanarra jiru Rabbii isa uume irraa akkamit durooma? Rabbi warra irraa isarraa duroome Rabbi nun taasisini. وكيف يغني من لا يملك مثقال ذرة عمن له ملكوت السماوات والأرض؟ Mee namni hanqa waan hanqa firii xaafii takkallee uumuu hin dandeenye, godhuu illee hin dandeenye, dhabii takka samii tanarraa buufachuu hin dandeenye, Rabbii mootummaan dachiidhaa fi samii harka isaa jirtu isarraa akkamitti durooma jechuudha? Rahmata isaatirraa akkamitti durooma? Dandeessii isaatirraa akkamitti durooma? Warra isarraa duroomu Rabbi nun taasisin. Mee qalbii teessan tana gala, hanqam takka alaaqaan teenyaaf ta Rabbii bareedduudhaa laala. Warra if laalu Rabbi nu haa taa'isu. Hanqam takka rahmata Rabbii kanatti hajamuu jirraallee laala. إذن أيها العباد فلنرجع إلى الله. Kanaafuu yaa obboleeyyan islaamaa, gama Rabbii kanaa haa deebinu. ونتوب إليه. Gama Rabbii kanaa tawbaa haa deebinu. من كل ذنب كان سببا لفقد إن شاء الله تعالى لفقد البركات. Sababaa gartee إن شاء الله dilii teenya ta gartee barakaa dachii tanarraa galchitee isii sababaa taaterraa gama Rabbii keenyaa haa deebinu. أيها العباد، yaa gabroota Rabbii، فإن أكبر السبب لفقد البركات هي الربا. Irra hamtuun إن شاء الله تعالى sababaa dilii teenyaa ta zaman amma jiru tana keessatti taate, ta Rabbiin sababaa isiitiin barakaa dachii keessaa fuudhe, ta Rabbiin sababaa isiitiin barakaa gartee samii keessaa fuudhe, dhala dhala nyaachuudha jechuudha إن شاء الله. الربا ماحق للبركة. Dhalti barakaa namarraa fuuti. ومن أعظم الذنوب الربا فإنه يمحق البركة في كل شيء. Irra diliin guddoon duniyaa tana keessatti amma deemuu jirtu dilii ribaadha jechuu. Ribaan waa hunda keessaahi barakaa fuuti. Rabbi ja يقول المولى جل جلاله، ربنا كجأ في محكم تنزيله، قرآن إساء كيست: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Rabbi akki jedhu: isaan warri ribaa nyaatan jedha, guyyaa qiyaamaa ol ka'anii dhaabbachuu hin danda'an jedha, akka nama sheeyxaanni gaggaba isa buusetti gamaa gamana kukkufanii jedha رب العالمين. Wanni Rabbiin akkas isaan godheef maali jennaan, isaantu bar dhalaa fi ribaan waan garaagarummaa qabdu hin qabdu, tirfuma nyaatan malee je'anii je'an je'a Rabbal Aalamiin. Akkana je'a bar. Maal garaagarummaa qabdi? Yoo dalaydellee tirfuma argatta, dhala yoo nyaattellee mallaquma kan keessan kennitee bu'aa isaa argattaa je'anii je'a Rabbal Aalamiin. Nurra waan nuti taane beeka, akkanan nu hima Rabbal Aalamiin. Ammoo Rabbal Aalamiin ribaa haraam godheeti, insha Allahu ta'ala daldaala halaal godhee jira. Namni isatti dhuftee gorsi kun ribaan haraami jechuun itti dhuftee fantahaa dibe irraa dhoorgamee eeganaa gama Rabbiitti deebe, falahu maa salafa jaa Rabbal Aalamiin. Waan achi dura dabre Rabbal Aalamiinni irra isaa dabree jiraa jaa. Warra akkasii Rabbi nu haa taa'isu. If eegaa ribaarra amma booda, if eegaa jechuu barbaadeeti. Waan dabreef Rabbiin isin hin qabu. Ta amma boodaatiif ammoo of eeggachuudha qabdan. Wa amruhu ila Allahi, amriin isaa gama Rabbiiti jaan. Waman caada, namni immoo didee itti deebi'ee dhalarraa fagaachuu dhabee, mallaqa dhalaatiin daldaalee dhala fudhateen hin nagada jee, fa'ulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduuna ja Rabbiin. Isaan kun warra ibiddaati, warra ibidda keessatti zalaalam jiraatu jaa Rabbiin subhaana wa ta'ala. وقال تعالى: يمحق الله الربا ويربي الصدقات. ربي الربا كيسا بركة فوديتي صدقة بركة كيسا كاهي. والله لا يحب كل كفار أثيم. ربي شوف أنا مجلة كافرة hin fedhu jaa رب العالمين. ربي nama nama ribaa nyaatu maaliin wasafe? Kaafiraan isa wasafee jechuudha. Rabbi irraa nu haa tiisu. Obboleeyyan islaamaa, gabaabduumatti الترهيب من الربا, ribaa irraa Rabbiin nama baqachiisuu keessatti waa hedduutu jira. Aayaata hedduutu, hedduu kanarra bal'aatu jira, yeroo itti hin qabnu. Hadiisa irraa, عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, أبا هريرة irraa odeeffamee, Rabbi isarraa haa jaalatu, akkana jedhe. Maal jee? اجتنبوا سبع موبقات, waa torba waan nama halaakurraa fagaadhaadha je. Rabbi irraa nu haa fageessu. Ergamaa Rabbiitu jee عليه الصلاة والسلام, الصادق المصدوق. Maal jee? الشرك بالله, Rabbitti waaqindeessuu irraa fagaadhaadha je. Takka jaa qabadha. اجتنبوا سبع الموبقات jeen. السحر, falfala hojjachiifachuu irraallee fagaadhaadha je. Sihirii dalaysiifachuu irraa fagaadhaadha je. Sihirii dalaguu irraallee fagaadhaadha je. Lama jaa. وعقوق الوالدين, haadhaaf abbaatti jallachuu irraallee fagaadhaadha je. Ummanni nuti keessa jirru beekan. Sadi je. Kunillee sababa halaaka namaati je nabiin Rabbi عليه الصلاة والسلام. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق, lubbuu Rabbiin ajjeechaa haqan godhin ajjeesuu irraallee fagaadhaadha je Rabbiin. Tunillee waan nama halaakarraayi. Har'a maalirra jira? Eenyutu eenyu ajjeesuu jira jechu? Obboleessa obboleessa ajjeesuu jira, ilma adeeraatu adeera ajjeesuu jira, bira dabree ilmatu haadha abbaa ajjeesuu jira jechu. Kanarraa fagaadhaadha jee nabiin caalamaa عليه الصلاة والسلام. وأكل مال اليتيم, qabeenya yatiimaa, qabeenya hiyyeessaa nyaachuurraallee fagaadhaadha jee. وتولي يوم الزحف, afraffaan sani, إن شاء الله تعالى shanaffaadha. وتولي يوم الزحف, ammas gartee إن شاء الله تعالى guyyaa lola lola amantii namaa wajji seentee if booda deebi'u irraallee fagaadhaadha je. Kunillee waan nama halaakurraa hije. سبحان الله. وقذف المحصنات الغافلات, namittii zinaarraa nagaya qabdu zinaa goote jechuurraallee fagaadhaadha jedha. Sharmuxa goote hin jeynaanii je. Namicha zinaan gooneenis zinaa goote jettee darbachuurraallee fagaadhaadha je. Maal arrabni kenna kun haasawa waan irraa guban qabne jechuudha. Maal haasawaa oolla jechuudha. إن شاء الله تعالى ka Rabbiin nama sanitti waan san hin beeyne, ka Rabbiin namittii sanitti waan san hin beeyne, waan akkanaa godhuu jirti jettee haasawurraallee fagaadhu jaa rasulli caalamaa عليه الصلاة والسلام. Kun amrii nam tokkollee itti gahuu hin dandeenye. Yaa obboleen islaama, ka hattaa shari'aan islaama